Ayyee kanaaf isinii sirnatu isin gabroomse, sirnatu isin dogoggorse, ni barattu, ni fooyyoftu. Foon keessanirraa dhimma hin qabnu, isin ajjeesuurraa dhimma hin qabnu. Yakki isin nurratti dalagdani isinirratti haa dhaabbatu. Nuti deebinee yakka fakkaataa isin dalagdan isinirratti hin dalagnu isiniin jechuutti jirra. Kanaaf harka kennadhaa kan isiniin jenne. Uummati yoo isin qabe aarii guddaa isinirraa qaba. Hadhaa guddaatu keessa jira waan ta'eef. Nu bira yoo keessan garuu rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Kunoo akkuma amma teessan kanaa jechuudha. Hanga dandeessan dhukaastaniittu. Kaayyoo keessanii baga dhukaastani. Rakkoo hin qabu. Yeroo garuu ilaallatee haalli garatti deemu hubatee namni of hin oolchine sun wallaalli irraa dhumaa isa sanaa jechuudha. Of oolcha, harka kennadhaa, hin dhukaasiinaa, warri dhuftan dhuftan, warri dhufuu dide garuu birmannaan dhufeefis hin jiru. Hin oolles. Gamnaa jechuun sun. Sirna hunda keenya iyyuu gabroomsee jiru, sirna nu gabroomsee barnoota nu dhorkatee, hojii nu dhorkatee immoo hojii waraanaa immoo nu hubanee waraanatti nu naqe sana, siniin achitti sin naqe sana, isa sana buqqisuutu waan kana fura malee isiniin asitti kumaatamaanuu ajjeesuun waan tokko iyyuu Oromoof bu'aan qabu sanas hin jijjiiru. Kanaaf harka kennattan lolichi itti fufa, obboloonni keessan kaanis jiru, hin wareegamiinaa. Wareegamni keessa wareegama miti, du'a duuti keessan iyyuu du'a keessaa du'a sareetii. Awwaalcha dhabdan miti asitti. Reeffa meeqa meeqa argitan miti magaala keessatti. Uummati reeffallee awwaaluu dide. Humnaan awwaalaa jedhe. Maaliif reeffi achi keessa yoo ture rakkoo inni uumutu jira. Fayyaa irratti rakkoo inni uumutu jira. Sadarkaa sanatti mootummaallee immoo mootummaa kee hankooti jettee ati tiksitullee sin oolchine kana, birmannaallee sin ergine kana, duuti ati duutuuf hin jiru. Saba keef du'i. Qawwee sabatti garagalchitee dhukaasaa jirtu sana garagalchiitii sirna si cunqursetti garagalchiitii qawween suni qawwee sabaa haa ta'u siniin jechuutti jira. Kanaaf turtii nu waliin turtan sintu murteeffata. Ofitti jabeessuus laaffisuus harka keessan jira. Sintu harkaa qaba sana. Kanaafiyyoo hanga bakka sii kenninu maatii keettiin si deebisa tokko tokkoo kee jechuudha. Maatii kee bira hanga geessutti turtii as jiru ofirraa laaffisa. Waa hundumaanuu akka gaafatamtetti akka qajeelfamtetti qajeeliitii yeroo as turtii keellee gabaabsi. Wal hubanna? Akkaataa kanaa waliin turraa hiriyoota keessaniif waan dhaamtan yoo jiraate, namni dhaamuufii feetan yoo jiraate, lolli kun itti fufee lola itti fufee deemu kana keessatti immoo mootummaa hotontoree tortoree jige oolchuu hin dandeenye kana keessatti du'a saree akka hin duune waan dhaamtanii fi dhaamaa fi yoo fedhii qabaattan dirqama hin qabdan fedha keessaniin jechuudha. Tole, galatoomaa. Eenyuti maqaan kee? Duraan dursee maqaan koo Saajiloo Naanaa Ismaa'eel Mahammad Nuuriin jedhama. Maqaan koo Saajin Olaanaa Ismaa'eel Mahammad Nuuriin jedhama. Dhalataa godina Iluu Abbaaboor kanan ta'e. Qacarrii kanatti yookaan gara dhaaba kanaatti dhaabbata kanaatti kan itti gale bara 1998 jechuudha. Kanaaf 998 akka lakkoofsa biyya akka lakkoofsa biyya keenyaatti jechuudha. Kanarraa kaasee yeroo sanatti dhiibbaan amma kana gamaaf gamanaa jiraachuu jiru jiraachuu baatu nun umurii sanatti waan adda ta'e hin beeknu. Erga gallee booddee jechuudha kan siyaasa barannu. An amma kakootti erga barree qoqqooddaa kanallee barree walumaa galatti waa'ee waboo nama hin beekneef himuu barbaade mana. Waa'ee waboo ga'umsa waboo viidiyoo kanarraa ilaaluudha jechuudha. Kana laaltee mirkaneeffachuun kan humna addaa poolisii Oromiyaa, kan poolisii Oromiyaa, kan raayyaa ittisa biyyaa dhalataa Oromoo taatee utuu beektuu gara saba keetitti galagalte yoo jiraatte Kanaaf walumaa galatti wanta jechuu barbaadu maa inni rakkinni itti nama galchaa. Namni rakkataan taane tokko gara kanatti hin dhufne. Jireenya maatii, jireenya isaa mo'achuudhaaf jedhee dhufa. Gaafas dhufu siyaasa barachuudha namni keenya. Anarraa kaase. As keessatti immoo akka paartii ODP isa duraas ta'ee PP ammaas dabalatee kan wayyaanee duraatiif isa ammaa kana PP ammaa dabalatee nutu rakkina itti toluuf dhufe malee gatii tokko namni isiniif qabu hin jiru. Warras jirtanis warri carraa viidiyoo kanaatiin nu hordofuu dandeessan jechuudha. Kanaaf walumaa galatti dhiiga keenyaan, lafee keenyaan, lubbuu keenyaan teessuma of jalatti eeggachuu irraa kan hafe argineerra jechuudha. Bakka ilmaan haadha hiyyeessaa itti coranii, itti funaananii, ittiin dararan godhameera jechuudha. Walumaa galatti. Kanaaf hubannoo qabaanne yeroo qabnutti hubannoo qabaanne arginu malee hin amannu isa jedheen turreera. Ana mahan koo kana. Keessa keenyas wanti jiru hin jira jechuudha. Erga dhuftees hojjettee hojjechuu baattee mana kana keessatti dararaan walumaa waliin godinaan wal filachuudhaan ejjennoo hojii ati qabdu irratti hinaafuudhaan wantoota adda addaatiin kan itti wal hacuuccaa mana hacuuccaa isa tokkoffaa jechuudha. Yeroo humna addaa jedhamee amma dhufe kana wanti addaa kan nutti dhufe yeroo itti wal hacuucanii fi nama gandaaf ollaan wal funaanan jechuudha. Kanan bare. Akkasumas sadarkaa sadarkaadhaan amma qajeelcha koomishinii humna addaatti leenjisuudha bakka. Nama lakkaa'ee amma gadi yaase ga'umsi kunoo argina. Leenjisnees argina. Leenjifamnees argina. Kanaaf maatii hiyyeessa walitti funaanuudhaan qaawwaa rakkoo fayyadamuudhaan teessuma of jalatti eeggachuun jala muree namni kamiyyuu dubbachuu danda'a jechuudha. Namni kamiyyuu. Kanaaf rakkoon akka keenyatti nuun fudhannu erga kana hubanneeti maa dursinee waboon deggariin kana kan sammuu nu gubu jechuudha. Ayyee ati maqaa keenya naan jette Saajin. Saajin Olaanaa Ismaa'eel. Saajin rukutamtee qabamtee miti? Eeyyee. Mee madaan kee? Ayyee rukutamtee qabamtus harka kennattee eenyu si yaale? Waraana waboo hoogganaa yeroo sana jiru qajeelfama darbee fi deeggarsa walii godhame walumaa galatti miseensa irraa kaasee amma hooggansa olaanaatti galatan dubbadhee fixuu qabu jechuudha. Kanaaf Akkan rukutameen miseensi kun agatee deemena. Naa hidhuu illee hin dandeenye. Garuu ergaan booji'ame booda kan waraanni waboo akkasittiin naa hodhisiise talaallii gahaa argadhe guyyaa 3 buleetan akkasitti har'a yaala argadhe jechuudha. Eessa jirtaa koollee kan namni hin beekne. Kanaaf abdii tokko irraa hin qabu. Ayyee kanaaf erga dhuftanii hoo qabaan sinii taasifame. Erga dhufnee bishaan miidiyaa duraan darbeerraas viidiyoo ilaalurraas wanta dirqisiifamanii akka itti dubbatan nutti himu jechuudha. Asuma yeroo ergaa cimaa tokko dabarsuu barbaade. Dirqisiifameen dubbadhu. Isaan argeef qabatamaan waan naaf ta'e qofa. Utuu waa miidhaa tokko yookaan hanqina bishaanii, hanqina nyaataa nama nyaanne lakkaa'ee nama yaadatee nama nyaachisa jechuudha. Anumti kun dirqama haasofsiisu isa jedhuun beekaa jechuudha. Amma garuu qabatamaan arge hin dogoggorina. Carraa viidiyoo kana ilaaluu kan argatte waraanni humna addaa ammas irra deebii of yaali. Carraa argatteen waboo deeggari. Fayyaa ta'e. Galatooma. Aayaa kan bira namni madaa'ee as keessa jiru kan biraa eenyu? Kan madaa dhiqaa tura nama. Ati eessa rukutamte abbo? Mataa si baqaqseen. Hodhamee? Mee? Ma jedhu mee? Keessan seenne miti? Oolteetta. Haaya. Maal jettati? Ani wanna jechuu barbaadu waraanni. Eenyu maqaan kee? Ani Konstaabila Shannaa fi Raggaasan jedhama. Konstaabila Shannaa fi marsaa kam leenjiteeti? Marsaa amma 31ffaa. 31ffaa. Ayyee. Eessatti leenjite? Bulaa. Bulaa. Hangam leenjitan? Nuyi marsaa sadiin galle. Marsaan jalqabaa ji'a afurii naannoo torbee lamaati. Kan ji'a afurii ta'eera. Marsaa lama lama torbee tokko tokko seenatti marsaa sadii seenne. Kanaafuu seenne. Ayyee waraana bilisummaa Oromoo biratti dhuftee akkasittiin madaan keessi suphamee as jiraachuu yookaan immoo osoo hin qabamne ta'ee jechuu gidduu mee garaagarummaa jiru warra kaaniif ibsuu hin teetta. Amma gaa duraanii waraana yooboo jedhanii akkasitti viidiyoo ilaalaa turre wanta dirqiin isaan dubbisan itti fakkaata yookaan immoo waraanuma kana uffata jijjiiranii sibiilii dhaabanii waan haasofsan itti fakkaata. Garuu amma ifaa bilisatti hin argu. Waraanni yooboo garuu yoo nama qabe nuun jedhanii nama qalaa sagal si mura sagal si jeesa jedhan. Garuu waraana akkasii na gargaara gaafa qabamneeti jalqaba irraa qabamne hin kaane nu nyaachisanii nu baasanii dura immoo isa rukutamte maal taate jedhanii nu wallaanii geessanii. Dhalataa eessaati? Dhalataa eessaati? Ani dhalataa Shawaa Kibbaa Aanaa Qarsaa Maallimaa. Qarsaa Maallimaatti deebitee galuu hin feetaa? Hin feetaa yoo si galchine? Yoo isin na galchitan? Maatii keetti si deebisnaa jechuudha. Kanaaf maatiin kee viidiyoo kana laaluu maal ittiin jette? Ani yoo isin ajaja isin irraa malee hojii kana hojii mootummaa kana gonkumaa hin fedhu. Hojii mootummaa ammaa fixatte kana booddeessa. Kana booda garuu galuu fedha garuu. Galuu hin feeta taanaan si galchina maatii keetiin nan dhufaa jette jechuudha. Nan dhufa. Haaya. Haa waa jechuu feetaa? Kootu kootu. Hin qorreet ammayyuu miilli ibboo. Sagalee kee. Saajin Jawaar Umar jedhama. Kan jirra dhufe Harargee bahaa kaaya mul'ataati. Saajin Jawaar Umar jedhama. Kan inni irraa dhufe iddoo Harargee bahaa aanaa gaara mul'ataa irraa dhufe. Hojii poolisummaatiif gamana dhufe. Waggaa gamana dhufnu woobootu asii waan godhaa uummata daraa maal maal jechaa dhufetti nu gorsaa ture. Wooboo uummata darartuus hin agarre. Maaliif wooboon uummata darartuus hin agarre yeroo ammaa kana kunoo akkuma isin ilaaltanii agartan kanatti dhukaasni irrattis banamee ture. Injifachuus hin dandeenye. Keessaa baanee bakka bittinnoofnetti yeroo ammaa kana qabamnee harka wooboo gallee rukutamnees yaalamaas jira. Yaala gaan nu godhamaara. Gara nyaataatiin gara bishaaniitiin waa baay'ee nu godhamaa jira waan ta'eef kana warri caakatti hafanis miseensi humna addaa osoo garan dhuftanii otoo miidhamne otoo hin cabne harka hattanii osoo jiraattanii gaarii jechuu natti barbaade gama mootummaatiin dhaamsaan dabarsuu qabu tokko dhaamsinaan dabarsu maali eegaa qeellam kana nu fidee as nu kaa'ee booda eegaa dhufaas nurratti banee booda maaf nu qabu dhabanii mootummaan biyya bulchu eegatee waraana hanga keessaa guuree ol yaasu san asitti maaf nu dhaqqabe maaf nu awwaalin akka humna addaa harkaa qaba meeshaatti kanneen hojii akkanaa eegan uummata kana eegan jee eeggachuu nu kaa'ee booda maaf nu awwaaluu dhabee maaf nu dhaqqabuu dhabee kuni rakkoo guddaa waan ta'eef nu Oromoos ta'e Oromiyaas tokko taanee hojii akka hojjennu jechuu barbaadanii gama biraatiin ani yeroo ammaa kana gama tokkonis miidhamullee yaalamaas jira hangaan isin bira jiru hin tura san booda qajeelfama isin naaf kennitaniin gara maatii kiyyaatti jiraatu hin barbaadaa jechuu barbaada. Ayyee mootummaan kun egaa humna keenya as jiraa jedhee dhukaasa sirri banametti gargaarsa nuu gochuu didee jettee mootummaa himatta ammallee haa ta'u warra kunoo akka kee si'ichi kaampii keessa jiru lola itti adeemaa jiru kanaaf maal dhaamta? Ani kanaaf waan dhaamu tokko kan nurratti ta'e kun isaanitti kan ta'an dhukaasni takka iddootti hin dhukaane wayin harka kannachuu wayin gara galu. Ajajaa turte. Ajajaa soddomaati. Ajajaa soddomaa. Gaantaa jechuudha. Gaantaa. Kana waan jechuu barbaadeef. Humni kee as keessa kan jiru jira ka booji'ame. Jirani. Eenyu fa'a? Mee humni isa jala turtan? Kan wal bittinnoofte. Hin bittinnoofte. Mee kaa'ime? Maa sodaatta? Aya. Kana. Kootu. Taa'e asuma hanga okkoltuttuu yeroo fudhatta. Taa'e. Ati isa jala turte? Eenyu maqaan keeti? Gimbii. Atoo? Maqaan koo Darajjii Heluun jedhama. Kan inni godina Shawaa Kaabaa. Aanaa Hidhaboo Abuutirraa. Hidhaboo Abuutirraa. Ayyee. Gaantaa isaa jala turteeti? Gaantaa isaa jala turte jechaadha. Dhufnee mana kana galle jechaadha. Waan reefu waggaa tokko tarkaanfanna. Innis haala dubbii sobaa kan guutamedha jechaadha manni. Waraanni mootummaa kun dubbii sobaatiin guutame. Wantoota namni tokko hin hojjenne waan namni tokko raawwatee hin agarsiisne raawwateera jedhee kan dubbii sobaatiin sammuu namaa dhochee gadi qabudha jechaadha. Kan sodaachisee nama bulchuudha jechaadha. Innis immoo waraanni woboo kun akka waan biyya hin jirreetti akka waan saba biraa ta'etti kan odeessaa turan jechaadha. Odeeffannoo gizee nu kennan. Kanarraan amma immoo wal dhumnee erga wal agarree wal arguun keenya har'a jechaadha. Kana dura wal agarree wal hin beeknu, wajjin haasofnee wal hin beeknu, kakooticha jechaadha wal hin beeknu jechaadha. Gama isaaniitiin namoota baay'ee wareegameera kan jedhan illee iddoo kanatti agarree jirra. Ka gabaasa sobaatiin odeessaa turan jechaadha. Iddoo kanatti namoonni isaan akka jechaa turan sun nyaata nuu fidanii, nuun kabakkabanii, bishaan nuu fidanii, yaada nu bira dhaabbatanii, nu jajjabeessanii aga biyyaatti isin gashina jedhanii warra nu bira dhaabbatanii jechaadha. Nama wareegameera siin jedhan eenyu fa'a argite obbo keessatti? Jaalmarroo kan jedhan isaan kunoo nu haasofsiisa jiran fuuldura keenya dhaabbatanii kana dura wareegameera jedhanii aga reeffa isaa boolla keessa baanne jedhanii haasa'aa turan. Qabatamaatti jaalmarroon qaamni isaa kan hin rukutamne rasaasni tokko hin dhoofne ta'e harka rukutameera kan jedhamaa ture. Harki isaa fayyaa moo qaba miti? Harki isaa fayyaa kan madoo tokko hin qabne jechaadha kan argaa jiru. Kanaaf dhaamsa nan dhaamu jechaadha. Waraanni akka keenyas ta'e qeerroon jirus osoo miidhaan tokko irra hin gahin osoo miidhamuu hin barbaadin amma jalqaba kanarraa hubannoo nurraa fudhatee jechaadha. Akkatti nuti mootummaadhaaf osoo dhaabbannee jirru silaa mootummaan tokko eega si jaalatee eega si dhaabbate qaamni kun Oromoo isaa ta'u Oromoo ta'uu isaa didu gaafa Oromoo miti eega diina dheessii qabate humna dabalataa si dhiyeesse silaa qaama kan sirraa akka deebisuu qabu dhimma keetti sirraa hin qabu. Haasaan garuu achirra taa'ee waa hedduu dabarsa jechaadha. Kanaaf wanni dabarsuu barbaadu gabaabumatti namoonni akka keenyaa qeerroonis ta'ee namoonni hubannoo hin fudhanne nurraa hubannoo fudhatanii osoo qaama Oromoo kanaan Oromoodha isaanis Oromoo nus Oromoodha warroonni hubannoo fudhanne hubannoo fudhatanii osoo walitti dhukaan gara hundaanuu marfamee jira jechaadha. Iddoon qabam booji'amee jira warri hin booji'amne jira. Kanaafuu osoo dhukaa tokko itti hin banne harka keessan kennittanii nagaan namoonni itti dabalamuu barbaaddan isis simatanii itti dabalamtee wajjin hojjechuu dandeessaa. Kanarraa nafe mootummaaf hojjedhettee ammaan booda akka lubbuu kee dhabne sin jedhaa galatooma xumuree. Fayyaa ta'e taa'a taa'a. Waa jechuu barbaadde? Haaya. Tole. Sila xinnoo warra kaaniif carraa akka wal godheef ture. Keessattuu namni lamaan gidaamii irratti gandattii maqaasii abboonnoo qomaaxa irratti jaalmarroo ajjeesneerra jettanii guddattan isaan. Ni guddatanii? Guddatan irrattuu reeffa nama du'ee kan dhattee baastu tokko seera uumamaatiin gaafatamta lammaffaan guddina ittiin guddatte kana bakka ati keessu ilaalu. An deebi'een dhufu silas. Yoon fayyee dhukaasuu danda'e itti fufee ababoo bira hin jira. Yoon galees waan fiddu hin qabdu. Jabaadheen ofirraa si qoladha. Argee waboo duukaa rirrees si qolechuun dadhabu waan ta'eef kan jedhu xumurratti gochuun barbaade. Fayyaa ta'e. Haaya. Furdaan kun eessaa dhufteeti? Ajajaan as keessaa tokko eenyu? Haa, koottati. Eenyutu maqaan kee? Saajin Dabalee Waaqjedhaan jedhama. Dhalataa eessaati? Dhalataa godina Wallagga Lixaa Aanaa Mana Sibuu magaalaa Mandii. Mandii bara kamii itti dabalamteeti? Ani bara ani mana kanatti dhufe 2006 jechuudha. 2006. Ayyee, eessatti leenjite? Sanqalleetti leenjii jechuudha jalqaba leenjii jalqaba. Poolisii idilee? Poolisii kora bittinneessaa. Kora bittinneessaa turte? Kora bittinneessaa tureen achitti leenjii ba'ee godina Qellee Wallaggaan dhufe achirratti hojjechaa turre Gidaamirran ture jechuudha. Gidaamirraa kaanee ammoo gara Naqamtee gallee jechuudha. Naqamteen gallee deebinee Awaashiin gallee achis baanee leenjii dabalata leenjii cimaa jedhame fudhannee. Leenjiin cimaan leenjii cimaa jedhamee leenjii amma loltummaa kana wajjin deemame jechuudha leenjichi kan keenya. Kan yeroo sana fudhatamee baay'ee cimaadha jedhame sun isa ammaa kana waan deebisu miti jechuudha. Afaaniin jechuudha kan isaan cimsan. Akkuma amma afaaniin cimsan kanatti asumatti illee olola adda addaati isaanii kana fuufan jechuudha kan gara waraanaatti nama erganii. Wanta ol madaalallee akkasii amma jettan madaalanii hin ergan jechuudha. Haala lafaa haala maalillee madaalanii hin ergan. Dhaqi lafa akkasii jira ati reeshina qabda inni reeshina hin qabu. Inni uummata isaa nyaata jedhu. Kanarra garuu nagarre kan. Kanaafuu deemi jedhama istiraatiijii lafaan ilaalamu maaliin ilaalamu yoo akka amma dubbiin akka kana cimtellee namni amma guyyaa sadiitti anamma fakkeenyaaf isa gaafa sanbataa ganama baanee qursii nyaachuuf baane dhufanii kaambii weeraruutti ka'an kaambii addaan kutanii achuma turre jechuudha bosona keessa guyyaa sadan kanaa jechuudha utuu waan tokko nyaatiin dhufeen asii nyaadhe jechuudhaan. An biraa dhufee ebboo harkarraa hiiki. Waraana oboo biraa jechuudha kan inni dhufee nyaadde har'a. Kanaafiyyuu propagaandaan na fuufee achitti haasoo fi kan nuti asitti argine tokko miti jechuudha. Yeroo hin jedhu muka soofee baata jedha kan nuti dhukaafnu wajjin waliin argu dhukaas. RPG nuti tokko baannu isaanni isin 4 baattu jechuudha. Sinaayiperiin akka kana argaan jira. Bireeniin akka kana. Nuti kilaashiidhaan tumnee sanaan booda warri lubbuun isaanii ba'e ba'e warri falate immoo harka laadhannee waa tokko nu goone nagummaa keenyaan kan warri dhufnee as jiru jechaadha. Kan madaa illee jiraatu iyyuu malee miidhaa nama kana gahu hin geenye jechuudha. Kanaafuu nama amma kana iyyatu asiin jira jedhamee amma gandaa Garanatti dabarsi warra amma dhufe gargaara lakkoofsa isaanii fudhadhu. Qellemirraa kaasee amma giraayii keessa ba'amee guyyaa sadaffaa bullu kanatti jabaadhaa jedhu malee namni achii gadi kana jedhu hin jiru jechuudha. Kanaafuu nuti harka keenyan kennannee nagummaadhaan as jirra. Ammas barbadaansa akkasii akka hin geggeessine. Namni saree isaallee bakkee keessatti hin gatu jechaadha. Mootummaa ta'e waan barbaadeen baafachuu danda'a jechaadha. Amma reeffi miseensa kanaa reeffi ilmaan Oromoo kun asumatti barbadaa'ee jira jechuudha. Kan oboo keessaa kan tokko du'e nagarre. Garuu kan akka saawwa maaliin itti namnetti achitti dhumee jiru magaalaa keessa uummanni lamma ajeeffachuutti ga'eera jechuudha. Kanaafuu mootummaa kana abdatanii hojii kanatti xannee ta'anii hojjetanii umurii ofii gabaabsuun hojii bor waan barbaadan hojjetan yoo qabsaa'an kana duukaa qabsaa'u yoo dhiisan immoo galanii maatii ofii biratti qabsaa'u yoo ta'u baate immoo gara biraatti deemanii waan biraa hojjetanii jiraachuudha malee nama madoo nama sa'aatii meeqa ciibsuudha jechuudha. Du'aa miti isa nafsiin saafuu danda'u hin hambisu jechuudha. Garuu asitti kun namoota amma faashaa arga godhatan kana argineerra jechuudha asitti immoo kun. Soba immoo akkuma amma ijoolleen dubbatan soboota gurguddaa.